Tole akkam jirtu maatiiwwan qubee akkaadaamii kun qubee akkaadaamii irratti kan isiniif dhiyaatu barumsa herreega kutaa salgaffaa irrattidha. Viidiyoo darbe irratti seet oopereeshinii kan akka yuuniyen, intersekshin, koompilimeent warreen jedhaman ilaaluu jalqabne ture. Viidiyoo kanarratti immoo kan nuti walitti ilaallu veen diyaagiraamidha. Veen diyaagiraam jechuun it is schematic or pictorial representative of sets involved in the discussion. Kana jechuun bifa fakkiitiin yookaan bifa giraafitiin gaafa kennu jechuudha seti yookaan immoo tuuta jechuudha. Usually sets are represented as interlocking circles. Setoonni yeroo baay'ee sarkilii wal keessa interlocked ta'eedhaan kan isaan ibsaman jechuudha. Each of which is enclosed in a rectangle. Rectangle keessattidha kan isaan enclosed ta'anii jira. Rectangle kun immoo universal set isa jennu jechuudha. Enclosed gaafa jedhu rectangle which is represented as a universal set. Amma egaa fakkeenyaatti iddoo kanatti tola aaltan jechuudha. Rectangle alarra jiru kuni universal set dha yookaan immoo set tuuta hunda of keessatti qabate sana jechuudha. Warri sarkilii ta'an immoo seti warra of danda'anii kennaman sana dha jechuudha. So let example akka example yoo ilaalla jechuudha. Let UB yookaan immoo UB the set of one digit numbers yookaan immoo warra mana tokko ta'an qofa yoo ta'e jechuudha. Kana jechuun gaa 0 irraa kaasee hamma 9 jechuudha. AB the set of one digit is even numbers. Any seti yookaan immoo tuuta maaliti? Tuuta even number dha. Even number jechuudha. One digit even numbers. Kanaaf iyyuu duwwaat, afur, jaha, saddeet, lama jechuudha. A jechuun. B ni immoo maadha? The set of positive prime numbers. Leezzaan 10. Positive prime number leezzaan 10 dha. Inni immoo meeqa dha? Prime number kan nuti jennu gaa tokko prime miti, even miti. Kanaaf iyyuu prime kan nuti jennu meeqa dha? Lama, sadii, shan, torba warra san jennu sana jechuudha. So asirratti gaa ilaala. Fakkeenyaatiif kuni too A dha ta'e jechuudha. 0, 2, 4, 6 fi 8 otoo ta'e jechuudha. B immoo meeqa dha? 2, 3, 5, 7 dha. Amma egaa asirratti universal setiin keenya immoo 1 digit number dha. 0 irraa kaasee hamma 9 jechuudha. So asirratti egaa ilaala. 2 iddoo lachuu jira. As keessas jira. So it is intersectionii qabu jechuudha 2 irratti. Kanaaf iyyuu amma gaafa Venn diyaagiraamii kaasnu jechuudha. Lamaan isaanii akka kanaatti kaasneetu yoo intersekshinii qabu ta'e akka kanaatti overlaappii walirra gochisiifna jechuudha. Iddoo kanatti maal qaba? Overlaappii qaba. Oddoo overlaappii ta'e kanarratti maal barreessina? Isa intersekshinii sana barreessina jechuudha. Intersekshinii sana jechuudha. Yookaan immoo isa isaan walitti qaban sana jechuudha. As keessatti egaa as 2 jira, as 2 jira. Lamaaf iyyuu 2 as keessatti barreessina jechuudha. Akka iddoo kanatti barreeffame kanatti jechuudha. Inni kan biraan karaa kanaa kuni B dha jennee yookiin kun immoo A dha jennee yookiin jechuudha. B keessatti maal barreessina? Isa B keessatti qofa argamu barreessina. B keessatti qofa kan argamu 3, 5 fi 7 dha. A keessa kan hin jirre jechuudha. 3, 7 fi 5 dha jechuudha. Karaa kana immoo sarkilii kana asitti jechuudha A keessatti qofa kan argamu jechuudha. Inni immoo 0, 4 fi 6, 8 jechuudha isaan immoo jechuudha. So bifa kanaatiin barreessina jechuudha. Isa hafe immoo A fi B irraatii kana fe'e jechuudha. Universal set akka kanaatti irra keenyee maal barreessina jechuudha? Achi keessatti barreessina jechuudha. Rectangle chiqit. Kanaaf kan hafe meeqa? 1 fi 9, 1 fi 9 bifa kanaatiin barreessina jechuudha. So universal set gaafa jedhu kana fakkaata jechuudha. Inni kan biraan egaa asirratti kan nuti ilaaluu dandeenyu iddootti isaa walirra bu'an kuni A intersection B jedhamti isheen kun jechuudha. A intersection B dha kuni. Inni kun immoo A less B dha yookaan immoo elementii A keessa jiraate eenyu keessa kan hin jirre dha? B keessa kan hin jirre jechuudha. Karaan kun immoo isheen kun jechuudha B less A jechuudha. B keessa jiraate A keessa kan hin jirre jechuudha. So iddoo kanatti akkuma sila siniin jedhe from the Venn diagram A intersection B ni 2 dha. Lamaan isaanii kan qabu jechuudha. A less B jechuun immoo A keessa jiraate B keessa kan hin jirre. Inni immoo meeqa dha? 0, 4, 6, 8 jechuudha. B less A jechuun immoo ishee kana jechuudha. B keessa jiraate A keessa kan hin jirre jechuudha. 3, 5, 7 jechuudha. Universal set less A union B jechuun immoo universal set keessa jiraate garuu maadha? A fi B keessas kan hin jirre jechuudha. A union B jechuun kana guutummaadhuma isaadha. A union B jechuun jechuudha. Kanaaf iyyuu A union B keessa jiraate universal set keessa jiraate A union B keessa kan hin jirre 1 fi 9 dha jechuudha. Na kana bifa kanaatiin barreessuu dandeenya. Exercise kana keessatti 1ffaarra kan jiru ofii keessanii hojjedhaati. 2ffaarra kan jiru sin ta'a agarsiisuun. 2ffaarra kan jiru jechuudha. 2ffaarra kan jiru kuni maal jedhaa?
lammaffaarra kan jiru kun maal jedha from the Venn diagram from the Venn diagram find each of the flowing find each of the flowing jedha A intersection B akkamitti barbaadnu barbaada jechuudha asirratti A intersection B A intersection B nigaa maadhamne irraa isaa iddoo lamaan isaaniitti waltu kanaaf iyyuu lamaan isaanii kan isaan waltu kan ishee kana irratti dha so this two ta'a jechuudha A intersection B keenya ifama asitti yaa kanaaf iyyuu kuni lama ta'a jechuudha A union B isa jedhuudhaatiif immoo jechuudha A union B immoo is equals to A cases B cases kan jiru jechuudha akkasuma immoo dabalatee lamaan isaanii keessatti kan jiraachuu danda'u jechuudha kanaaf iyyuu sadi shan lama tokko afur kanaaf iyyuu tokko lama sadi afur shan saddeet jechuudha kuni A union B dha jechuudha A union B complement jechuun immoo A union B keessaa kan hin jirre garuu maal keessa kan jiru universal set keessa kan jiru jechuudha sirra kan jiru kuni A union B complement jechuun A universal set keessa jira garuu maadha A union B keessa kan hin jirre kanaaf universal set keessa kan jiru kundi isaa keessa jira garuu maadha A union B keessa kan jiru immoo tokko lama sadi afur shan jaa shan saddeetidha kanaaf iyyuu A universal no A union B complement jechuun egaa maal ta'a 6 fi 7 qofa ta'a jechuudha sababiin isaa maalidha universal set keessa jira garuu immoo A union B keessa kan hin jirre jechuudha inni kan biraani union no universal set less yookaan immoo difference from what A union B jechuun kuniif kun tokkumadha inni kan biraan maalidha B less A B keessa jiraate A keessa kan hin jirre B keessa jiraate A keessa kan hin jirre immoo meeqa ta'a tokko afur saddeet ta'a jechuudha na kana fakkaatan kuni inni kan biraa kan nuti walitti ilaallu symmetric difference of two sets symmetric difference of two sets symmetric difference of two sets symmetric difference jechuuni for two sets A and B the symmetric difference this between these two sets is denoted by symmetric set jechuuni isa kana symmetric difference jechuuni jechuudha A delta B jennee dubbisuu dandeenya A delta B yookaan immoo A symmetric difference B and is defined by A symmetric difference B yookaan immoo A delta B jechuun is equals to A less B A keessa jiraate B keessa kan hin jirre union B less A B keessa jiraate A keessa kan hin jirre salphaadhumatti A fi B keessa jiraate no A keessa jiraate yookaan immoo A fi U walitti maknee A fi B walitti maknee kaane jechuudha tuta A fi B sana walitti maknee kaane intersection isaanii immoo keessaa baatu jechuudha Venn diagram dhaatiin gaafa agarsiisnu bifa kanaatiin jechuudha sababiin isaa maalidha isheen kun lamaan isaanii kan iddoo tokkotti qabanii danda'eera kanaaf iyyuu kan lamaan isaanii iddoo tokkotti hin qabne garuu A keessas B keessas kan jiran jechuudha kanaaf iyyuu bifa biraatiin gaafa barreessinu A union B less A intersection B jechuudha A fi B walitti makna sana booda A fi B immoo kan walitti hin qaban immoo keessaa baasna jechuudha maal argachuudhaatiif A delta B argachuudhaatiif jechuudha A delta B argachuudhaatiif fakkeenyaatiif haa ilaallu A is equals to 1 2 4 5 8 jedha B immoo 2 3 5 7 jedha then find A delta B barbaadinu jedhe kanannaa barbaannu dhiifama kana yeroo barbaannu jechuudha asirratti yoo barbaanne jalqaba irratti A less B barbaanne ixaansinii immoo B less A barbaadu dandeenya A less B gaafa barbaannu A keessa jiraate B keessa kan hin jirre kanaaf tokko lama iddoo lachuu jiraan ta'u afuridha kan biraan immoo saddeet B inni kan biraan maal barbaanne B less A barbaanne inni immoo 3 4 7 ta'a jechuudha sana booda maal goona union isaanii fudhanna jechuudha kanaaf kana walitti maknaa jechuudha kanaaf 1 4 8 3 7 kana walitti maknee dhumarratti kana arganna jechuudha yoo barbaanne immoo A union B edda barbaanne booda intersection isaanii keessaa baasna jechuudha A union B jechuuni is equals to maal ta'a 1 2 3 4 5 7 8 isaan kana ta'a A union B jechuudha sana booda A delta B yookaan immoo A symmetric B jechuun egaa amma A union B keessaatti maal baasna isa isaan lamaan isaa walitti qaban jechuudha A intersection B immoo gaafa barbaannu iddoo lachuu kan jiru jechuudha 1 2 iddoo lachuu jirti inni kan biraan 3 hin jiru 5 iddoo lachuu jirti jechuudha ishee kana lamaan keessaatti baasuudha jechuudha A union B keessatti so 1 kan keessatti bahu kanaa fi kanaa jechuudha kanaa fi 1 3 4 7 8 ta'a jechuudha 8 ta'a jechuudha
na kanafiyo bifa kanati ni simo ojechun ni danda ama ejula ni danda ama ejula inni kambram mara cartesian product of two sets cartesian product of two sets ejchun imoyu the cartesian product of two sets a and b is denoted by a cross b je never dubisu dandenya a cross b yokan mo cartesian product of a and b je never dubisu dandenya is the set of all ordered pairs all ordered pairs ejchuni ቂምዲ ተርቲ ይችላል ኦርደርድ ፔርስ ይችላል ኦርደርድ ፔርስ ይችላል ቂምዲ ተርቲ ይሳጀኑ ሰነ ይችላል ሶ ኢት ኢስ ኦል ኦርደርድ ፔርስ ኤ ኮማ ቢ ዌር ኤ ሼንጀል ቀፋ ኩን ይችላል ሚሴንስ ቱተ አቲ ቢ ሼን ታንደር ቱኑ ሚሴንስ ቱተ ባቲ ዘን ዚስ ኢዝ ኦልሶ ኤክስፕሬስ ዳስ ማቴማቲካሊ ጋር ኤክስፕሬስ ጎን ይችላል ካርቴሽን ፕሮዳክት ኦፍ ኤ ኤንድ ቢ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ኤ ኮማ ቢ ኤ ኢዝ አን ኤሌመንት ኦፍ ኤ ኤንድ ቢ ኢዝ አን ኤሌመንት ኦፍ ቢ ቢፋ ፈከኛቲን አላ ዱዶ ከነቲ ማልበርባሪዳ ኤን ኑ ከነመራ ቢ ኑ ከነመራ ሰነቦደ ማልበርባሪዳ ኤ ካርቴሽን ቢ ፊ ቢ ካርቴሽን ኤ ኦካንም ኤ ክሮስ ቢ ኤንድ ቢ ክሮስ ኤ ባርባሪ ነው እንጂ አስረቲ ኤ ክሮስ ቢ ፊ ቢ ክሮስ ኤ ቶኮሚቲ ዋንስ ኒገሉ ቀቦቻ አስረ ሰባቢን ሰማልበዳ ሚሴንስ ኒጀልቀባ ኦካን ሞታቲች ኢንዲኬተር ይችላል ኒጀልቀባ ካን ቱታ ሰጀልቀባ ከነታ አስረቲሙ ካን ቢ ታ ዋን ደላት ይች ሶ ኤ ካርቴሽን ቢ ጋፋ ባርባኑ አስረት እጭዳ ካርሊ ብሬሲ ባናኔ ካኔ ኬተቲሙ ብራኬቲ ባና እጭዳ ሰነቦዳ ኤራቲ ሚቴንሰ ተቆፈራን 2 ኮማ ጎኔቱ ቢ ኬሳሙ ተቆፈራና እጭዳ ሰነቦዳ አምስ ደበሌ ኤ ኬታቲ አምስ ሱማ ማራቲ ተቆፈራን ለማ አስቲሙ ሳፊ ከነት ደበላ እጭዳ 2 ኮማ 3 አከካናቲ ተፈፋጭ አማሙ ቢ ኤራቲ አፍርፉራና እታንስኔሙ አፍርደስ ፍራና አስቲሙ ተቆት ደበላ እጭዳ ዳንስኔማስ አፍሪፊ ሰዲ ከከናት ቲፉፋይች ዳንስኔሙ ጃሃፊ ቶኮ ዳንስኔሙ ጃሃፊ ሰዲ ታአይች ጃሃፊ ሰዲ ነብ ፈከናት ይንበሪ ፈማይች ኤ ክሮስ ቢ ጋፈጀነች ቢ ክሮስ ኤ ጋፈጀነሞቹ ላ ቢ ክሮስ ኤ ጋፈጀነሞቹ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ማልታ አንኒሙ ፋላ ሳከናታ አይችላ ቢራቲ ገረ ከናት ፍዳናቸው ከናፊዩ ጀልቀው ቢራቲ እንፍዳና ቶኮ ቶኮ ደበሪ ፈኔቦድ ኮማ ገረ ከናት ቶኮ ኮማ አላማ ኮማ አሙስ ቶኮ ኮማ አፍሪ እታንዝኔሙ ቶኮ ኮማ ጃሃ አሙሞ እታንዝኔም አልጎነ ቢ ከየት ሳፌራቲ ፍዳናቸው ሰዲ ኮማ ላማ አከሰሙሞ ሰዲ ኮማ አፍሪ አከዘመሙ ሰዲኮማ ጃሃ ይችላል ሰዲኮማ ጃ አስረተ ዋንት ሲምቤሁ ቀብደኒ ባኢንሳን ወሎ መቅጣላ ኩንስ ሜጋባ ቶኮላ ማሳዲ አፉርሻን ጃ ኩንስ ቶኮላ ማሳዲ አፉርሻን ጃ ወቀባ ይችላል ሶ ገሩማላ ኤ ክሮስ ቢ ዳፊ ቢ ክሮስ ኤ ኒ ቶኮ አከንታኔ አከሲና ፉባታናን በርባዳ ይችላል አስረተ አከሲና ፉባታናን በርባዳ ይችላል ኒ ካምብራና ከኤግዛምፕል ኢት ከኒ ካሶ ኢፍ ኤ ክሮስ ቢ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 4,1 4,4 2,1 ለከከናት ዮት ቡፍ ኤግዛም ፋይንድ ዘ ሴት ኤ ኤንድ ቢ ጀዳ ሴቲ ኤ ቪ ቢ በርባዲ ነው ጀዳ ሴት ኤ ኒ አስረት ጋ ኤ ክሮስ ቢ ደምት ለከኒ ጀ ኤ ክሮስ ቢ ጋ ፈተው ቱኒ ኢን ጀል ቀበረ ጀሎች አካን ሞስ ሴንቱን ጀል ቀባ አይችላ አ ከሰለ ሴንቱን ለማፋ ባ ከሰለ አይችላ ካናፊዩ አ ከሰት ከንቱ ፍለን ወረ ጀል ቀበረ ትበረ ይፈም አይችላ አፉር ኮማ አፉር አሲስ ጅራ ፍለን ይራን ተገቲን ቀቡ ታኔ ጀል ቀበረ ትካን ኡፌ ላማ ካናፊዩ ላማ ከኛን በር ይፈን አይችላ ታን ስኔሞ ካነር ታኔ ዱፌ ሜቀለ ዶከነ ሰዲ ጅርቴችላ ከምብራን እንጅሮ አንተ ወር ካን ሩመ ዲቢያን ከናፊ ቱኒ አ ከነታች ቱኒ ባን ሞ ግጤታ ወር ለማፋረጅ ብቻ ቶኮ ዳንዝኔሞ አፉር ወር አዳደተ ይፍለናችላ ቶኮ አፉር ቶኮ አፉር ቶኮ አፉር ዲዴ መትፎ ፋንተ ያት ግቲን ከቦች ለዲን ከናፊ ሚሴንሶኒ አፊ ባሙ ኢሳንከነ ፈካቱ ይችላል ኢሳንከነ ፈካቱ ይችላል ሰነቡል ኤክሰርሳይዝ ኢሳንከነ ቪዲዮ ጣንረት አከንስኒ ወጀት ኦቨርባደኒ ኮሜንት ይረትና በሪሳ ኤክሰርሳይዝ ቶኩቱቃ ሰደሲ ቶኩቱቃ ሰገል ነው ወጀት ይዲት ጀዳት ይችላል ቪዲዮ ጣንሮት ከነቲ ወሪት ይላሉ ማላ አፕሊኬሽን ኦፍ ሴት ካንጀር ላይ ይችላል እና ገለቶማ ሰብስክራይብ ሼር ጎጭላት እንዴ ገራ ነገት